osoo imaanni urjii samii keessa jiru irra jiraatellee dhiirti warra kanaa deemtee qabsiifatteedhe rasuulli jaalalarraa akka dubartii manatti eegan caala ana eega jedhe na dinqisiisee natti tolee ilaale jedhe dhaabbadhe duraa jaalalarraa manatti na hidha hardha ammoo anatu amantii jijjiirrataaf manatti na hidhe hanzii inni itti dhoyfatee maallaqa dhoyse san itti garsiise ummanni aaree gubatee hin awwaallu jedhanii fannisanii dhagaan cafaqan barachuun dalagachuu naman dhoorgituu Salmaantu nu barsiise hadiyyaa malee sadaqaa nyaatu jedheen eddoo waadil quraa bakka jedhamtu kennan naganan jedhe gantummaan irra dalagan jedhe Salmaan namicha Yahudaa tokkotti gabra godhanii na gurguran jedhe bilisummaan manaa bahee gabrummaan karatti hafe Salmaan ulaagaa ciimtuu itti qabate dachii goyduu qulqulluu irratti hundeetti miraa 300 dhaabuu qabdan jedheen osoo firiin takkan duune martuu qabattee ba'uu qabdi jedhee sharrate بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى ربي غيار راتني سن ايجي جرو بريدو جرو قوفا ربي سني هاقودو ديران كاليسا را دبتا توري ورا معلوم من ديني إساني غالي جرى سنكيسا أردا نما غدانا بي جراتي سلمان الفارسي را دبتو دفني سلمان الفارسي والبرنة كبيكوف يادا تشيسا كم بينف برنوتتا سلمان الفارسين اينيو جريني ساما الفكاتا سلمان الفارسي ور فارسي نما نبي كينيا صلى الله عليه وسلم فارسي لو كان الإيمان بالثريا لتناوله رجال من هؤلاء قالها الرسول صلى الله عليه وسلم وكان واضعا يده على سلمان هرك إساني بريدا سن سلمان قباكا أني osoo imaanni urjii samii keessa jiru irra jiraatellee dhiirti warra kanaa deemtee qabsiifatteedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam dubbii tana waa malee hin jenne rasuulli yoo ofirraa dubbatu Salmaan ani abbaan kiyya ra'iisa gandaati jedhe nama ganda keessatti kabajaa qabu nama namni dubbii isaa dhagahu ture jedhe isaa Yahudaa Asbahaniiti gandi isaanii Jayyaan abbaan Salmaanii kana akka malee haalan jaalata jaalalarraa akka dubartii manatti eegan caala ana eega jedhe manatti hidhee anaa kana akka ani alatti hin baane na godha jedhe nuti ibidda gabbarra jedhe abbaa keenna wajjiin ibidda waltaraa qabsiifna jedhe Salmaan وكان لأبي ضيعة عظيمة أبان كيا أوبرو قدو تكا قبا جدي أوبرو سنيرا قبين قدا قلي قدا أرغتا تورن قافتوكو أبان كيا هيوا سمي أويرو سنيرا أكا أويرو سنيتنا قربي أنا تكا منام بين أويرو سنكا أني ديموف ناجا جدي يرو جل قباتف أويرو أبا كيا رابك بؤيل على جدي ديمي osoo deemuu kaniisaa takkarra dhufe jedhe charchi warri nasaara itti rabbi gabbaru fa'aajabnanii wa'aanaqnanii na dinqisiisee natti tolee ilaale jedhe dhaabbadhe osoo dhaabbadhee ilaalu lafti halkanoofte jedhe ummata kanatti achi siiqee asliin diinii kanaa eessa jedhee gaafadhe biyya shaamii jedhanii na hake kan jedhe Salmaanul Faarisiin oyruu abbaan kiyya na erge dagadhee ibaadaa jaraa laalee natti tollaan achi turee galgala gale jedhe wayita ani galu abbaan kiyya na odeeffate jedhe oyruu laaltee akkam jirti jedhee na gaafate oyruu laaluu dhiisi ani waan takkaa umrii kiyyan argin arge ibaadaa nuti waltaraa ibidda qabsiisnee gabbarrurra santu keennarra caala jedhee abbaatti hime Salmaan abbaan kiyya irrifate duraa jaalalarraa manatti na hidha
Har'a ammoo anatu amantii jijjiirrataaf manatti na hidhe jedhe. Sansalata abbaan kiyya tolchee lukaa fi harka manatti na hidhe jedhe. Gaafa kaani abbaan kiyya na biraa deemnan dhukadhee jara rabbiin charchii keessatti gabbartu sanitti warra nasaaratti dhaqee akkamitti akka barachuu danda'u biyya shaamitti akka deemuu danda'u jara gaafadhe. Naggaadee wayita achirraa dhufte sii himna yoo deemuu barbaadde jara wajji deemtanaan jedhan jedhe. Dubbii kana jararraa dhagahee galee hidhaa abbaa kiyyatti deebee jedhe Salmaan. Gaafa kaani naggaadeen hin dhufte Salmaanul Faarisii yoo deemuu barbaadde naggaadeen dhufte ka'i jedhanii itti himan. Dhukatee abbaa isaa abbaa da'otti dhiisee tare. Abbaan barbaadee soqeen dhabe. Salmaan biyya Shaamii naggaadee wajji dhufe. Gaafa biyya Shaamii dhufu Salmaan irra beekaa nama amantii tana beekuu gaafate. Usquf naan jedhan jedhe. Qeesii ol Phaaphaasii gadi itti dhaqee seenaa kiyya guutuu itti hime jedhe. Sababni ani biyya kana dhufeef amantii tana barachuu dhufe. Isin bira taa'ee baratuu barbaada ani jennaan tole naan jedhee ufitti na fuudhe jedhe. Gaafa isa bira dhaqee wajji turee irraa barachuu eegalu adeemsa baruu barsiisuu keessatti namni kun fokkataa ta'u arge jedhe. Muhaadaraa namatti godhee sagantaa garagaraa namatti godhee maallaqa namarraa guuree kanzii dilbii ufii keessatti dhoyfata jedhe. Rakkataa gargaara jedhee guuree maallaqa dhoyfata jedhe. Osoo wajji jiru namni kun hin du'e jedhe. Gaafa inni du'u ummanni boo'ee wal boochisee isa awwaaluu dhufnaan namni isin akkanatti boottaniif kun nama badaadha. Muhaadaraa isinitti godhee maallaqa isinirraa guuree ufi ol kaayyata jedhee itti hime jedhe. Akkamitti beeyta jedhanii na gaafatan jedhe. Kanzii inni itti dhoyfatee maallaqa dhoyse san itti garsiise. Ummanni aaree gubatee hin awwaallu jedhanii fannisanii dhagaan cafaqan. Ummanni illee wallaalaadha ummata waa takka hin beeyne. Qaalicha saqqalanii dhagaan cafaqanii ajjeesan jedhe Salmaan. Gaafa kaani nama biraa bakka buufatan jedhe. Osomaa nama sanirraa bakka bu'ee jiru bira taa'ee qara'ee irraa barataa jiru ajalli itti dhufte jedhe. Itti dhufee seenaa kiyya guutuu beeyta. Waan an biyya tana dhufeef beeyta. Diin baratuuf as dhufe. Ilaa man tuusii bii eenyutti na dhaamta eenyutti na dhiiftee deemta jedhe Salmaan. Ayi bunayya jedheen yaa ilma koo nama diinii nuti har'a irra jirru ka irra jiru haqaan qabateen beeku ka biraa bilmawsil biyya Mawsil biyya Iraaqii keessatti argamti. Nama wahiitu achi jira. Achi dhaqii irraa baradhu naan jedhan jedhe Salmaan. Nama kana geggeessee Iraaqiin dhaqe Mawsil diin baratuuf haqa barbaaduuf kiloomeetira hedduu qaxxaamureetti dhaqe. Seenaa kiyya guutuu bi'akmali haa itti hime jedhe. Rakkoo keessa darbee fi akkaataa barumsarra dhufe. Ebeluu bira dhaqee ebelu naa dhaame ebeluun ammoo si naa dhaame sirraa baratuu dhufe jedhee itti hime jedhe. Na simatee na barsiise jedhe. Osoo wajji jiru ajalli rabbii kanallee itti dhufte. Mokkora kunilleen innilleen ay bunayya yaa mucaa kiyya nama har'a diin nuti irra jirru ka haqaan qabate biraa hin beeku. Binasiibiina biyya Falasxiinii keessatti argama. Achi dhaqii diin irraa qabsiifadhu naan jedhan jedhe. Kiloomeetira hedduu diin barachuudhaaf bakka sanillee dhaqe jedhe Salmaan. Seenaa kiyya guutuu itti himee akkaataa itti as gahe itti himee kunillee na simatee na barsiise. Osoma irraa baradhuu kunillee ajalli rabbiitti dhufte. Sheekonni inni irraa qara'u hundi ajala rabbiititti itti dhufa. Salmaan kanallee eenyutti na dhiifta jedhee gaafate. Eenyuuf naa dhaamta? Eessa dhaqa? jedhee gaafate kanallee. Amuriyyaa bakka jedhamtu dhaameef. Nama diinii nuti irra harkaa qabnu kana. Diinii nasaaraa kan nuti irra irra jirru kana. Amuriyyaa biyya Turkii keessatti argama. Achi dhaqii irraa baradhu
irra qabsiifadhu naan jedhan jedhe. Kiloomeetira hedduu qaxxaamuree sanillee itti dhaqe. Gaafaan achi dhaqu seenaa kiyya guutuu itti himee akkaataa barnootaaf dhufe nama isaa dhaame hunda itti himee kunillee na simate na barsiise osoo irraa baradhu waa dalagatutti seene. Ani osoo isa jala baradhu abbaa hoolotii fi re'ee loon hunda qabu jedhe. Kassabadhee tolfadhe jedhe hiree hunda osoo baratuu rizqii qadhaabate Salmaan. Barachuun dalagachuu naman dhoorgituu Salmaantu nu barsiise. Osumaa baratuu dalagate Salmaan. Gaafa sanuu ani qabeenya qaba jedhe. Hoolotii fi re'ee loon hunda kassabadhe jedhe. Osoo an akkanatti jiruu barsiisaan irraa baradhu ajalli rabbi itti dhufte. Itti dhaqee ilaa man tuusiibii eenyutti na dhiifta eenyu naa dhaamta jedhee gaafadhe jedhe Salmaan. Yeroo kana dhaamsa ajaa'ibaa tokko naa dhaame. Yaa ilma koo nabiyyichi aakhiraa tokko ka dhufu dhufiinsi isaa gaaddisaa'ee jira. Gammoojjii gara Arabaa kana keessaa ergama. Yoo dandeettee irraa baratuu rabbi si aanjeesse dhaqqabadhuu isarraa nuura qabsiifadhu. Garuu milikkata wahii si hima. Milikkata isarraa ani si himu biyya keessaa ergamerraa ari'amee biyya timira baay'atutti godaana jedhe. Mallattoon lammaffaa hadiyyaa malee sadaqaa nyaatu jedheen. Duyda isaarraa chaappaa nubuwwummaa qaba jedheen. Milikkata kana yoo irratti argite dhuguma namni sun nabiyyiidha. Nuura irraa qabsiifadhu jedhee naa dhaame jedhe. Dubbii tana qabadhee hamileen tiyya guddoon sani akkaataa biyya sanitti deemu qofa eegaa ture. Osumaa jedhuu naggaadeen biyya Arabarraa dhufte bakka ani jiru kana qubate. Naggaadota kanaan waan barbaaddan natti qabadhaa. Qabeenya barbaaddan isinii kenna. Ganda keessan na fidaa. Ganda keessan na geessaa jedheen jedhe. Tole naan jedhanii qabatanii naan bahan jedhe. Osomaa naan deeman eddoo waadil quraa bakka jedhamtu kennan naganan jedhe. Gantummaan irra dalagan jedhe Salmaan. Namicha Yahudaa tokkotti gabra godhanii na gurguran jedhe. Yaa Allah bilisummaan manaa bahee gabrummaan karatti hafe Salmaan. Hin gurgurame jedhe. Khiyaanaan irra dalagan jedhe. Namicha Yahudaa sanii gabra ta'ee dalagutti seeni jedhe. Osomaa dalaguu namichi ani dalaguuf kun namni isaa abbeeraa ta'u Madiinarraa dhufee bakka ani dalagu aboo gabricha kana naa kenni jedhee sayyida kiyya gaafate jedhe Salmaan. Hayyee fudhu jedheen jedhe. Salmaan namni kun qabatee Madiinatti hin dhaqe. Wayita Madiinaa ol seene biyyi timira baay'atti. Wayita timira arge biyyi barsiisan kiyya shayni kiyya ka'amuriyyatti naa hime wasfii naa kaa'e biyyi sun timira baay'atti naan jedhe sun tana ta'uun ooltu jedhee qalbiin na raggaate. Yeroo Salmaan akkanatti gabrummaan Madiinaa keessatti dalagu kana Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam Makkaan keessa ergamee jira. Gaafa tokko osomaa timirarra ol bahee sayyida isaatii waa dalagu namni wahii fiigaa dhufe. Namicha ani gabra ta'ee fi bira dalagu kana oduu wahii itti hime jedhe. Ardha baniin qee'aadhaa Awsii fi Khazraj namicha tokko kana biyyi ufiin jedhu jalatti walgaanii simataa jiran jedhettiin. Yeroo kana Salmaan timira gubbaa jire. Hin olladhe jedhe akka malee rifadhe dubbii san dhageennan akkuma timira irraa itti bu'een hin beeku jedhe Salmaan. Gadi bu'ee nama sanii عيد علي الخبر ميواني ستيم تساني اللي نت اللي همي جدين جد. فغضب سيدي نميتشاني جلد لغو إن أريد أكمل ولكمني لكمة شديدة أكملي نكبلي ندلي صفته ملي جرا oduu nabii argatuu tokkollee hin dandeenye. Lafti halkan oofnan halkan dhukadhee timira walitti qabee nabi Muhammaditti dhaqee alayhi salaatu wassalaam. Itti dhaqee isin karaa dheerarraa dhuftani
keessummooma qabdani isiniin malti akka sadaqaati jedhee timiratti fide sahaabotatti raabsanii ufii nyaanne jedhe milikata shayni kiyya naa himan asitti argadhe akka inni sadaqaa nyaanne arge jedhe Salmaan gaafa rasuulli sallallahu alaihi wasallam masjida Qubaa irraa ka'anii Madiinaa ol seenan ammallee timira wahii qabadhee itti dhufe akka hadiyyatti hadiyyaadha jedhee itti kenninaan nyaate hadiyyaa nyaatu sadaqaa nyaatuu dhabuu isaa milikata argadhe gaafa kaani namni wahii du'ee baqii itti osoo rasuulli nama awwaalaa jiran nabi muhammadiin irra mare jedhe Salmaan alayhi salaatu wassalaam wayta an duyduuba isaa irra maru akka ani milikata wahii barbaadu na arganii huccuu duydarra ol saaqatan jedhe wayta san milikata chaappaa nubuwummaa duyda isaa irratti arge jedhe Salmaan uf qabuu dadhabee itti marame jedhe Salmaan maal taate naan jedhan jedhe seenaa kiyya guutuu itti hime dubbiin isaanii ajaa'iba gootee sahaabota yaamanii dhagayaa nama kana waan inni jedhe sahaabonni martii obboleessa isaanii kanaaf nama kana bilisoomsuu qabna jedhanii muratan sayyida Salmaan jala jiru sanitti dhaqanii nama kana nuu bilisoomsi jechaa gaafatan ulaagaa cimtuu itti qabate dachii goyduu qulqulluu irratti hundeetti miraa 300 naa dhaabuu qabdan jedheen osoo firiin takkan duune martuu qabattee ba'uu qabdi jedhee sharraxe uqiyyaa 40 naa kennuu qabdan jedheen sahaabonni marti itti hirmaatanii rasuulli harka isaaniitiin timira san dhaabanii gargaaranii uqiyyaa san irraa kafalanii Salmaanul Faarisii bilisoomsan radiyallahu anhu ardaa